Shakkii kana yoo qabaatte immoo ittiin heerumarree mucaa biyya kootiiti ittiin warra koo heeruma qabaree. anta na keessa hin jiru sitti meen jira. Ana wanni xiqqinaa taatiyu. Wanni xiqqisi taati amma kaatee na jalan deemtu ati. Hin deeman. Asitti sa'aadaan dhuftee asitti akkana agartu hin barbaadu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya Zaaraadha akkuma beeytanii arraga akkuma isinuu agartan kun mana yaaddootiin jira. Wanni mana yaaddoo na fide sababa obboleettii tiyyaa tanaati. Obboleettiin tiyyatuun na bira turte, micoomtu na bira turte, dhuguma karaa seera qabeessaan dhufte biyya kana na bira turte. Immoo bakka yaaddoo itti wal baran illee hin beeku. Mucaa biyya kiyyaa tokkoon argadhee naan jechuu turte. San booda wal arkanii akka waan as dhufaniiti. Ammoo as dhuftee jechuun mucaan biyya isii kun mana isaa kana fide ani immoo namni kun eenyu tahaa jeetiin gaafadhe achi akkuma mana isaa dhaqetti haati mana isaa na ariitee naan jettee turte beekte yaaddoo ta'uttis hin beekne namni kun eenyu jeetiin isii jala deemaa dhufe yeroon dhufu kunoo mana yaaddoo na fiddee jechuun mana yaaddoo giseen fammallee namuun jiranii ijoolleen hulaan raabantee seenne akkasitti dhugaa sa'uun dadhabee jechuun abaluunaan hin jenne duraan sa'aadas gaanii beeytanii dubbii guddattii sa'aadaa duraanuu ni beeytanii anis gaa hojii tiyyata duraanii sanis dagadheetiin jira isinis dagattee jeetiin yaada isinis dagachuun dhabdanii anamma Zaaraa biraatii Zaaraa duraanii sanii miti wanni amma as dhufeef jechuun mana kanallee mana yaaddootti beekkiidhaan hin dhufne garummoo eegan dhufetti gaa dirqama isaan kana walitti araarsee haadha mana isaatiif isii tana jidduu dubbadha jeetiin dhufe maaliifuu micoon tun akka biyya takka tahan nin beeka garummoo namni argadhe obboleessa kiyya jee argadhe san yaaddoodha jettee natti nimne kanaafuu mee hanga isaan dhufanii nin eega duraanuu nin beeka akka isaan lamaan ganda takka tahanii garuu wanni itti himuu dhiiseef mungkin yoo achi dhayite amma dubbii biraa uumamaa sa'aadas waan hin beekuuf amala isii waan hin beekuuf jecha saniifin itti himuu dhiisee jechuu isii tanatti nin beekammoo akka biyya takka tahan akka ganda takka tahan sirritti hin beeka duraanuu jechuu. Ati duraanuu ni beektamoo isa? Maaliif natti wal beekna. Nin beekaa wal beekna si besan haadha mana isaa waan hin beekuuf jecha sitti nimne akkuma amma kana yaa'in dhufa kanatti rabshaan biraa uumamaa jeetiin sitti himuu dhiisee jechuudha. An ammas mana isaa dhufteen seene. Maanuu ajaa'iba qabda. Yeroo baay'ee ijoolleen biyya keenyaas ni jirti jedhee si gaafataa ture. Maaliif natti ni mina? Na gaafatti barsi nin beekaa. Bas isa kana sitti himuu hin barbaanne waan haadha mana isaa beekuuf. Maaliif siif isa gidduu waatu jira? Maaltu si gidduu jira? Naaf isa gidduu maaltu jira? Wanni takka hin jiru naaf isa gidduu ta'isaa tiyyaaf ta'isaa dhiisiti. Amma eega dhuftee wal bartan ana achitti wal bartanii rakkoon qabu obboleessa keetii mana obboleessa keetii taa'us dandeessa garuu yoo haati mana isaa si dhiistee jechuudha. Ana akkuma duraan na bira jirtutti ammas obboleetti tiyyaati. Ammas nama kee argattee jeesi wanti hin jiru. Moonni sitti himuu ooleef yaa'in biraa kan dhufneef malee dhiifamallee naa godhi garuu haati mana isaa badduudha badduu. Si galee garuu an mana kana amma mana biraati jeetiin si jala dhufe malee mana yaaddootti deemtaa osoo hin beekne si jalan dhufu ture ammas ka'e ni deemna. Akkamitti deemna reeni ennaati hin deemna? Laa hin eeyinu kan hin deemna. Innoo manni kun mana yaaddoote mana yaaddoo sidhaan seensi jalan dhufu. Haa dhufu innummaa hin deemnuti dhugaa jirtutti hin deemne akkasitti. Dhugaa maaliin itti maree duraanuu wal bartanii haati mana isaan aarii ta'e naan hin isheetti dhugaa jirtu hin tareeti. Ni beektaame akkaniif inni biyya walii taane. Egaa akka biyya takka taate hin beeku. Dhugaa yoo fudhattanii fudhatti. Hin fudhattu reen hin beekam sa'aadaa ana beeka sirra. Hin fudhattu dhugaa takka hin fudhattu. Isiinuu waliinuu nu dhiistu amma yoo dhufte anumaaf si asitti waliin nu dhiistu. Sitti walitti taarreetiin deeme. Inni na jala ba'ee hunda wanta askiin irraa hafalee na sheenyeen. Kanaafuu innaan ogguusaan dhufu dhiifama gaafadhe akkasitti deema malee ani hin deemu. Dhiifama maal balleessitee gaafatte bar wanni balleessitee hin jirtu amma mana obboleessa kiyyaati jettee dhufte inni kunis mana obboleessi jee mana isaa si fideemi garuu haadha mana isaatiin eega waliigaluu dadhabdan as teessee maal gootame fakkeenyaaf. Wanni asii gootu takka illee hin jirtu sa'aadaan ammallee as taa'ullee sitti hin dhiistu. Ani biyyarraa lakkoofsa sanaa kennanii itti dawwaladhee isa bira dhufee na fuudhee kanaafuu jennaan an akkaan itti deemu qabu hin deemu. Akkan ittiin deemu qabu maal si fayyada as taa'uun? Ani hojiin barbaada. Hojii yoo barbaadde hojii isaatu si geessaa? An dhaggeeffadhu siif hima obboleetti teeti duraanis na beektaa na bira turte ammas obboleetti teeti. An waan si balleessee jira? Hin jiru. Kanaafuu an Oromoon hundinuu na biratti takka. Biyyattii ta'uu baatullee harargee ta'uu baatullee akkuma Oromoo guututtu nama ija takkaan hin ilaalan Oromoo guutuutu akkumatti hin beeka. Nama gosaan hin fidu biyyaan hin fidu. Kanaafuu dalagaa barbaades ana dalagaa bareedduu si geessa akka intala Oromoo takkatti akka obboleettii xiyyaa takkatti dalagaa bareedduu si ilaalee anaatu si geessa yoo ka dalagaa barbaadu ta'es. Yookaanis immoo akka barbaaddetti na bira taa'uu dandeessa. Kanaafuu mana kana nun teessisin kan inni deemna as taa'uun waan takkas hin fayyadu. Lakki hin deemuti ani hin deemu. Hin deemu mee maal si fayyada inni kun biyya kiyya ta'e qofaadhaaf ka jaartiin isaas hin feene isa bira akkamitti teessa? Maal ishii ta'e hoogganamoo isaatu hoogganaati?
Akka beennutti abbaa manaatu nama hoggana. Keessummaan ni dhufti keessummaan isaa keessummaa ishiiti. San dhugaadha baran sin dinne. Saadaan ifiif hogganti. Nama ifiif hogganu malee nama inni hogganu miti. Kanaafuu osoo inni bira dhaabbatuuti as keessa dhoyitee lafa si darbiti saadaan. Isa akka abbaa manaa ta'ee fi ishiin akka abbaa manaa taatee ilaala. Dhiirti keenya kanan qabdu akka beennutti. Sitti mee baran an sirran beeka isaan kana baran hin beekan. Lallaalamee dhiirta keenyaan dhalaa isaantu hoggana malee dhalaa dhiira hoggantu takka aadaa fi safuu fiduudhaa keessatti illee hin qabnu nuyi. Lallaalamee malee isti isaanuma. Laalti kan kalee sunuu sin ga'u kalee asii shororistee sin baasne. Kaleen si shakkiti. Ati amma dubraa heerumaaf dhaabbatu dubra geessuu heerumaaf dhaabbatu sa'aadan akkuma kaanittuu ammas dhalaa arguu hin dandeessu dhalaa hin feetu. Kanaaf isarraa si shakkiti amma. Yaani jannatee fidate malee biyyaa miti jette amma biyya osoo jechaanii oolte siin fudhattu sa'aadan. Kanaafuu nu kaasni deemnaa caaltu. Shakkii kanaa yoo qabaatte immoo ittiin heerumarree mucaa biyya kootiiti. Ittiin heerumaa antana keessa hin jiru sitti himeen jira. Ani immoo sitti hime isaan kana si duraan beekaa. Sitti himeetiin jiru waan akkana siif hin ayyamtu si ajjeessaadhaan. Ana wanni xiqqinaa taatee wanni xiqqinaa taatee. Wanni xiqqisi taati. Amma kaatee na jalan deemtu ati. Hin deeman. Amma hin deemtu micaaltu. Kalas ani hin deemaati ati taa'e. Eessa deemtare inni haa dhufu see inni deemnaati. Inni haa dhufu amma mana isaanii keessa jira beef. Osoo isi eegu jiru yoo isiin dhufte maal jennaan. Haa dhuftu ree ishiin ati maaliif akkana sodaatta? Sodaa miti barsitti meen jira. Yaani bultii namaa keessa deddeemuun barbaadu anamma. Bultii namaa keessa deddeebnan mallee dhugaa jirtu hin beektu ishiin dhugaa hin fudhanne dhugaa fudhachiifna. Dhugaa akkam goonee fudhachiisname. Maali namni dhugaa hin fudhatu ishiin. Amma nama lamaffaan aksifaasite agarraan sa'aataan daranuu maraatti. Haa taatu ree nama akka keetii maaliif akkana sodaatta ishiin gooftaadha moo maali wanti akkana sodaattu? Gooftaa ta'uu osoo hin ta'in an dubbii akkana sana keessa seenu caaltu. Manni kun jalqaba mana yaaddooti jettee nan finneen. Deebinee dhufne immoo sitti hime waa'ee isaanii guutuu sitti himeetiin jira. Kanaafuu annin deema. Yoo na jala deemte amma ka'innu. Hin deemu ishee sana gooftuma keessan kana unan laalaati. Laaltee bakka kaleetu si ga'uu dide malee. Sa'aadaan kalee keessummaadha jireetini kalee ani haaroo. Namni haaree yeroo keessummaa bar namni gizee keessummaa bar si tasgabbeessee si teessisee buna si obaasee bishaan si obaaseeti sanboota agartee mi'oota hellee lola namni. Isaan akkana hin beektu miree akkana naatu barsiisa. Akkamiin barsiistaati? Manni kun mana isiiti dhaggeeffata. Nama safuu hin beekne anaatu barsiisa. Akka ishiin nama wajjin jiraatu jaalala godhattee akka ishiin nama wajjin jiraatu anaatu barsiisa. Ati garuu maaliif akkana isaaf cannaqamte? Cannaqamu jirtaa bara. Cannaqamutti hin jiran. Sitti mee bar. Ati isii waa barsiisuuf as dhuftee qo'e. Maal rakkoo waan takka namaati isii waa barsiistu miti. Nama waan beekne takka ni barsiista. Ishiin nama wajjin jiraatu hin dandeessuumi. Gaafa isin wajjin jiraatus jeequmsa kaaftee minaan akkasii isin wajjin jiraate miti ree. Amma immoo akka ishiin nama wajjin yoomillee taate keessummaa ishiin kan inni fidee alarraa qabdee keessummaa mana fiddee akka ishiin jaalala wajjin jiraattu anaatu barsiisa. Akkamiin barsiistameeti? Akka barsiisu immoo sin agarsiisa ree. Barsiiseetiin si agarsiisa. Akka ishiin nama wajjin jiraattu. Rakkoo qabdaatummaa nu caaltu. Ani amma mana kana agarteemi asitti sa'aadaan dhuftee asitti akkana agartu hin barbaadu. Mana isii kanatti jechuudha. Kanaafuu annin deema. Ati gooftaa keetii ishiin maali ishiin kuni? Barsitti meen jira gizee meeqa gooftaa keetii naan hin jahin hin barbaadu akka mana kanatti isiin na agartu. Maali ishiin gooftaa keetii moo mootii keetii moo nyaattee si'uudhaanti moo nama akka keetiiti bar akkamitti dhugaa barsiisuu dadhabdeeti laamma. Dhugaa barsiisuu hin danda'u. Hanga amma wajjin jiraatan. Dhugaa barsiisuu hin danda'u dhugaa barsiisuu hin barbaadu. Ati nama nagaadha ishii nageenya akkam godhuu dadhabde. Nama nagaa ta'ullee halas hin dandeenye miree nama nagaa godhuu dadhabeen jiraan. Kanaafuu mana kanatti dhuftee akka isiin na agartu hin barbaadu. Amma osoo isa eegaa jirru isiin yoo dhufte dubbii biraati. Guyyaa lama keessatti akka ishiin jijjiiramtu akka godhu. Hayyee taa'ii godheetiin hin laala. Kii caaltu hin deemna. Hin deemnu siin jedhee bara. Hayyee hin deemtu akkam taana natti biyya kana keessa wanni inni waggaa 10 taa'u jiru ishiitu mataa gubbaa teessee akkanatti jireenya isaa taphatu jiru. Ati maal si cinqee waggaa 20 maaliif hin cinqine mucaa biyya koodha nan qoccaamaa fe'ani. Mucaa biyya keetii ta'us bakka kabajaan yoo teesse ni teessa yaani akka isaan si jaalatanitti. Yookaan immoo erga isaanu si jibbin isiin si jibbite akkamiin mana kana taa'uu dandeessi? Ishiin akkamitti ilma namaa jibbitiin jedhan. Bakka hin feetu dhala biyya ormaa jiru. Dhala arkuu hin feetu sa'adaan dhaluma takka argaan barbaadu. Akkasiin miree dhuftu akka ishiin argaan dadhabde kana yoo deemte illee adeemtu ishii deema. Ishii deema? Maal jechuudha? Yoo heerumtee abbaa manaa qabaatte isiin tun ammoo wanta akkasiin shakkitu. Garuu heerumtee abbaa manaa hin qabdu jaarsa hin qabdu kophaa deemu jirta waan ta'eef. Si shakkitii si arkuuree hin barbaadu. Awwanni biyyaa ba'eef heerumee abbaa manaa godhatu ta'afi miti. Awwanni biyyaa ba'eef kaayyoof hin biyyaa ba'e waggaa meeqa yuunivarsiitii baradhee barnoota kiyya addaamuree biyya kana dhufe. Kanaafuu jennaan an wanni biyyaa ba'eef of jijjiiree maatii koo jijjiiree abbaa fi haadha koo jijjiiree maatii faamilii kiyya guutuu jijjiiruuf hin biyyaa ba'e malee heerumee bultii godhadhee biyya namaa keessatti jireenya kiyyatti taphatuudhaaf miti. Deem dalagadhu dalagaa sin geessaa mana kiyya akka duraan jirutti teenya. Zara ishiin kun duraan
Siniti yeroo hunda lola gootinatti fakkaate goota kana taasisu. Duraani barsan dabree jira dhis waan dab. Akkasii miree ani immoo anta kana nama kana argee hin beeku. Kanaafuu jennaan nama ishii kana ishiin kun intala dhalaati. Dubartiidha. Dubartiidha. Dhugaadhallee naafuu dandeessi. Maaliif dubartiin hedduu yaadni ishee dhiyoodha. Kanaafuu jennaan ishee akkasii nama qabeettii taatee simboo taatee nama wajjin jiraattu. Gorsuun qaba malee. Yoo akkas taate karaa isaatiin dhufuun qabdu ati. Isarraan wal bartee dhufuun qabdu ture. Isiidhaan jalqaba wal bartee yoo dhufte bari isilleen sin jibbitu akkanumatti maraattuu hin taane. Dhageesse karaa isiitiin yoo dhufte amma isin yoo isiidhaan wal bartee lubbuu isii caalaa si jaalatti. Garuu immoo karaa isaatiin nama dhufee dhalaa takkallee hin barbaadu. Ati duraan maaliif naan himin? Maaliif si himan? Akka gaaddoo beektu. Yaaddoon hin beekaa yoo barsiitti himuun barbaadu. Amala haadha manaasaa osoo beektu maaliif naan himin? Amala haadha manaasaa waan hin beekuuf si himuu dhabe. Maaliif yaaddoon har'a obboleessa keetii gurbaa biyya keetiitti jee yookaan si yaadachiistee yookaan sitti himu ta'ee isarraan dhufta malee isirraan hin dhuftu jechuudha. Isarraan dhufullee rakkoo hin qabu amma. Ammas bara isarraan dhufteemi hin hayyamtu isitu hin hayyamne. Dhugaa fudhachiisaan jedhee bara ofirratti amanee. Amma fudhachiisuu hin dandeessu waan takka. Jalqaba silaa isirraan dhuftee isa kana beeyteemi akka gurbaa mucaa biyya keetii ta'e. Isii barbaaddee raqama isii barbaaddee akkanaa. Jettee isirraan osoo dhufte innillee biyya kiyyaa akkana jettee isiidhaan wal bartee silaa dhufte si jaalatti ture irra si dhariitu sittillee hin dubbattu. Garuu yaaddoo irraan dhufte yaaddoo wajjin mana kana dhufte isas si fideemi. Isaan na fidee akkaan beekutti. Isarra bilbiltee inni si fidee mire kanaafuu harkaa teemfeetu yoomillee. Akkaan beekutti kan inni fides kan ishiin fides takkuma. Takkuma akkaan beekutti. Akka beekutti akkas beennutti akkasi. Ati akkamitti beekta? Amma fakkeenyaaf. La akka anaaf ani itti beekuu fi akka ati itti beektu fi akka saadaan itti beektu wal adda hundi. Ishiin maaliidha baran? Isiin ni hinaafti bakka hin feetu nama yaaddoo bira deddeemu. Inni kana waan wal jaalatan. Qabamoo akkamii moo nama biroo jaalataa ture? Hin qabu. Jila qabdi. Hin beekne anta sanii. Namni yoo jila qabaate dhugaadha shakkuu danda'a. Ansan hundaa'u beekaan jiru. Garuu wanni takkittiin hin beeku nama karaa isaatiin dhufee hin hayyamtu isin yoomillee. Akkas taanaan yaaddoon biyya jaalallee ni qaba. Jaalalleen isaa ilaammaa teessee eeggattu jirti. Kanaafuu akkas taanaan dawwaleetiin biyya kana yaamsisee akka inni ishee fuudhuu goosisa. Jaalallee biyyarraa fiddee fi inumaa ati dubbii gurguddaa haasa'u jirta caaltu. Dhaggeeffadhu amma yaaddoon tateessee eegaa jirtullee maraattuudha malee. Ati yoo miira keessa seenimee. La dhaggeeffadhu siif hima. Inni amma ijoollee sadii qaba bara. Abbaa ijoollee sadii ka'uu wasaanii jaalaladha. Isin teessee eegdu maraattuudha. Amma sati wanni si naqeen jiru biyyarraa fiduu minaamin hin jiru wanni akkasii. Waan kana hunda dhiisiti amma na jala ka'e inni deemna. Shakkisiin na shakkitu ani yaaddoo ni neeruma jedheellee kaayyoon qaban. Isa dhiisiti an dhiira fide biyya namaa keessatti ni neeruma jedhee. Heerummaaf ati kaayyoon qabdu isin akkasitti yaaddu. Maaliif dalagadhee hojjetadhee makiinaa bitadhee fooqii ijaaradhee warra kiyya jijjiirree zannaqee galuun barbaada malee. An akka biraatti qoshishee galuun barbaada. Biyya jiru kun Yamanii bara Ameerikaa jirta seete. Biyya kana keessa teessee makiinaa bittee fooqii ijaaruu dhufteeti. Akkas. Moo Maammadoo bituu dhufte. Amma Maammadoo tura kasha makiinaa fi fooqii irra. An kaayyoon kiyya kanadha. Ati akkati kana haasoftu fillee ani sitti himne. Isin warri jireenya keessanitti jiraatutti jiraadha. An garuu kaayyoo koon si hime. Immoo namni kaayyoo akka ati jettuu kana qabu bar bakka akkanaa kanaa hunda deemu. Rakkoon qabu biyya keessatti ni jijjiiramta. Kaayyoo kee mashi kaayyoo kee bakkaan gaatuudha malee biyya feete keessatti jijjiiramta. Alaakullee haala nama dilla kana soo wajjin muramuudhaaf himta kan hin soo wajjin dhufe. Kanaaf duraanis mana kana beekee soo wajjin dhufe kai osoo warri manaa hin dhufne deemna. Jala deemuu diddee? Deemu yoo barbaadde. Tole. Hordoftootaaf daawwattoota keenya akkuma agartan gaamicoonni jala deemuu diddee mana kana duraanis mana yaaddooti jeen dhufneeni isinis mana yaaddooti jettee natti himne ammas immoo mana kana osoo taa'u jiru sa'aadaan akkanatti dhuftus hin barbaadu. Sa'aadaa fa'aa wajjin yaa'ii biraa keessa seenuu hin barbaadu waan ta'eef isin diddee jirti isii asuma dhiiseetiin deema. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. An deemeetiin jira. Caaltu nukaas. Deemi yoo barbaadde deemi manaan jiraami. Mana jirtaa barka immoo deem lakkii deemi kan jala dhatummaan deemi deemu ani. Caaltu na jala deemu. Ammalaa jiraati wanti tokko qabu ishiin ummaan dhufte akkasiin sodaatan mootiin keessan waan gootu waan ishiin na gootu walumaan eegdee. Hayyee anis ni ilaala waan isin si gootu. Deemi. Yalla.